gooftaa isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa jirtu obboloota koo qaalii nagaa galata rabbi obboleettiin keessanii nagaan na bira jiru akkasiin bira jiru abdiin qaba jidduu kana yuutuubii koo tolchaa maalii godhaa asiin nabaa jedhaan ture dhugaa dubbachuu fi yuutuubii san qoosaa banee ture emailii isaa badaan beeku kanaaf yuutuubii koo geeddareera haala haarawaanii waan babbareedaa waan nama kolfisiisu waan nama barsiisu karaa yuutuubii kootiin argattu koomentii bareedaa naa barreessaa waan barbaadan jedhaa naa barreessaa waan irratti hojjechuu qabu waan gochuu qabu gorsaa walaloo jaalaloo obbolummaa ho'aa waliif qabaachuu maamila gaarii waliif haa taanu isiniin jedha hundumti keessanuu kootaa mana siifoo wanti hunduu jira isiniin jedha. Urgaaya lafa qabadha wanti singoota hundumtuu urgaa foolii bareedaa qabadha namaaf jaalatamaa waaqaan jaalatamaa biyya keessatti nagatti jiraadha waan sadii immoo dagatina waaqan dagatina eenyummaa keessan dagatina maatii keessan jedheera kocha wal wajjin hojjannaa wal wajjin guddannaa qoosaa malee waan baay'ee narraa waan baay'ee isiniif qooda waan baay'ee immoo isinirraa baradha yuutuubii kookota sabskraabii maatii maamila hiriyaa miltoo naaftaa isiniin jedha yuutuubii koo siifoo naan jedhe siifoo yuutuub jedhee banadheera hundumti keessanuu deemaa laayikii koomentii sabskraab naaf godha namoonni jaalala sirrii qabdan namoonni siifoo irra dhaabbachuu barbaada jettan sheerii naa godha hiriyoota keessan naaf kadhadhaa isiniin jedha ana obboleettii keessanidha fixaana aarsuun immoo rakkoo tokko hin qabu dhimma biraatiif miti hundumti keessanuu beektu sagalee waaqayyoo keessa immoo jira. Wanta mana keessa foolii garaagaraa isa balleessuudhaaf foolii gaarii isa qabudha. Kanaaf isin urgeessera hunduma keessanuu isin jaaladha immoo dhugaa rabbi deema maatiin naaf ta'a. Maamna laalta deemi maatiin haa ta'e isin jedhaara simaan jedhaara barkama sagalee kana dhaga obboleessa koo obboleettii koo deemi maatiin haa ta'e. Tokkotti immoo mudannoo qaba dhugaa rabbi wanti hundumtuu mudannoo qaba nama ta'e wayiitii maatiin haa ta'e hin jedhin mannaan jedhee beektaa maatii qabaa naan jedhu. Kun afaan baraati malee maatiin haa ta'e jechuun jaarsan haa ta'e jechuun miti. Bafistum anasiin namuran malee dhiiraan jaarsan haa ta'e jedhee hin karadhu. Dhiiraallee hin karadhu dhiiraallee si jaaladha jedhee hin dubbadhu. Yoo jaaladhillee cadhisee jaaladha isa jaaladha isaanii miira jaalalaa waan itti argisiisu qabuun argisiisa malee si jaaladha dhee afaan hin baasu. Obboloota koo qaalii karama kanaan yaada tokko isinii kan jechuu barbaadu. Hamma feete dhiira jaaladha. Hamma feete dhugaa waan barbaadde godhiif garuu afaan keetiin si jaaladha jettee ittiin dubbatin. Sababni isaa dhiironni yoo si jaaladha jedhanii namni isa malee jaalatamaa waan hin jirre fakkaata. Sitti boonuu jalqabaa, sitti kooruu jalqabaa waan baay'ee jechuu danda'a. Kanaaf dhiira tokko yoo jaalatte si jaaladhattee afaan keetiin baastee ittiin himi. Ishii walii galladhee yaadu. Wanti kun irratti kan jechuu barbaadu dhiira qofa miti dubartii qofa miti ati mucaan dhiiraallee intala tokko yoo jaalatte si jaaladheera siif du'ee siif akkas ta'a siif du'aara siif maraataara hin jedhin sababni isaa maal beektaa dubartiin illee namatti jaaladhu dhugaan jedhu hin jaalattu argitee jaaladhu bakka waan gochuu qabdu waan isin barbaadu raawwadhu malee si jaaladhaa siif du'aan jedhi keessattuu haga mana kan keettee maatii kan kee godhattutti jechuudha asitti immoo waan na baheen beeku kusiina keessa jira misaa hojjechaara koottaa misaa nyaattu maatii naaf ta'a yuutuubii kun nama 21tu ta'eera meeqa taatu meeqa keessantu na jaalata dhugaa natti agarsiisa jaalala naaf qabdan isiniin jedha kokkii kommoo kana dhukkube jedhu waaqayyo nu fayyiseera. Utaallos miti koronas miti ana immoo koronaan na qabeen beeku ammas nan qabu boros nan qabu inni kiristoos inni na eegummoo karafuu kamuu bu'e miti waaqa koronaa miti waaqa koronaa miti akkasii kootaa maatiin haa ta'an hundumti keessanuu ijoollee yuutuubii qabdan koomentii ajjala fidadha maatii isiniif ta'a yuutuubiin koo haaraadha warra kaleessa haaraa isin